حياكم الله إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Obboleeyyan kiyya islaamaa, dhaamsa gabaabaa khayrii gurguddoo duniyaa tanarra caaltuuf keessaa qabu insha Allahu ta'ala waliif dhaamna. Dhaamninis maal? Dhaamsinis maali? Hadiisa tokko kan nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam irraa umm المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها odeysite insha Allah dhaamsa walii dhaamna. Maal jette عائشة رضي الله تعالى عنها؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في شأن الركعتين عند طلوع الفجر. Waan jette نبي ربي صلى الله عليه وسلم ركعة lamaan wayta fajriin bahee salaatamu san irratti waa'ee raka'aa sanii nabii waan jette, raka'aa lamaan fajrii dura salaatan sanii beeke waan jette عائشة رضي الله تعالى عنها: لهما أحب إلي من الدنيا جميعا. Raka'aa lamaan fajrii santuu أحب إلي من الدنيا جميعا jette نبي صلى الله عليه وسلم. Duniyaa tana guutuurra raka'aa lamaan saniitu irra na biratti jaalatamaa jette نبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Riwaaya biraarratti waan jedhe نبي صلى الله عليه وسلم، riwaaya Muslim irratti: raka'aa lamaan fajriitu خير من الدنيا وما فيها، duniyaadhaa fi waan isii keessa jiru hundarra caala jaan nabiin rabbii صلى الله عليه وسلم. Duniyaa tana keessa maaltu jira? Addunyaa fooqii gurguddoolee, qabeenya gurguddaa, horii hedduu, khasnaa hedduu, naggada tolee, ilmaan gaggaarii, jaartii gaarii, waa hedduu jira. Markaba, makiinaa yaabbattu, maali, raaxaa duniyaa tana keessa jirtu guutuma duniyaa kanarra osoo duniyaan tun guutuun siif taate, duniyaa guutuu tanarra wanni siif caalu raka'ataa alfajri, raka'aa lamaan fajrii santu irra siif caala jechuudha. Obboleessa kiyya ka islaamaa, obboleessi tiyyata islaamaa, kanaaf raka'aa lamaan fajrii san irratti haa tiifannu, akkaan jajjabeessinee raka'aa lamaan sanaa eeggannu. Maaliif? لأنه dalagaan isii xiqqishoo, khayriin isiidha duniyaa irra caalti. Hadiisa biraatti nabiin rabbi صلى الله عليه وسلم akkamis salaata raka'aa tan? Akkaataa nabiin صلى الله عليه وسلم raka'aa lamaan tan itti salaatu wayta nu himtu Aishaan رضي الله: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي ركعتي الفجر إذا سمع الأذان ويخففهما. شوف laal، nabiin rabbi صلى الله عليه وسلم wayta kaman salaata? Yoggaa adhaana fajrii dhage ka'een maal godheette? Raka'aa lamaan fajrii yoggaa adhaanni bahe salaata. ويخففهما، haffalleeyse salaata jette رضي الله تعالى عنها. Nabiin wayta raka'aa lamaan tanallee wayta salaatu khafiifa gartee suuraa xixiqqoo keessatti qara jechuu. Hadiisni sahiha Muslim keessa jira, hadiisni sahiha. لأنه riwaaya biraa irratti waan jechuun dhufe nabiin rabbi صلى الله عليه وسلم raka'aa lamaan fajrii kana keessa maal qara'a? Raka'aa duraa قل يا أيها الكافرون، raka'aa lammaffaatti قل هو الله أحد qara'a jaan. إذن خفيفة، لكن ammoo khayriin isiidha خير من الدنيا وما فيها، duniyaa fi waan isii keessa jiru hunda caalti je. Hadiisa biraatti waan jee nabiin, riwaaya biraa irratti akkuma dubbanne: لهما أحب إلي من الدنيا جميعا، duniyaa tana guutuurra raka'aa lamaan santuu na biratti irra jaalatama jedhan nabiin صلى الله عليه وسلم. Waan ja'an warri fassaru: المقصود بهذا الأجر العظيم، sawaaba gurguddaan raka'aa kanarra argamtu kun guddaan kun kabaanan سنة الفجر، sunnaa raka'aa lamaan salaata fajriiti. فأما صلاة فريضة، ammoo salaanni ka salaanni sunnaan isii thawaabni dila kana qabdu. وأما صلاة الفجر فأجرها أعظم، sawaabni isiidha akkaan gudda, kanarra akkaan gudda. وجاء عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فيما يرويه عن ربه تبارك وتعالى: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث القدسي، حديث نبي ربي صلى الله عليه وسلم ربي سر أديس خيست، حديث يا بخاري خيست جرا. وان جئ نبي صلى الله عليه وسلم ربي وان جئ جئ: وما تقرب إلي عبدي، gabrichi kiyya gara kiyya waan dhiyaatu، بشيء أحب إلي، waan gara kiyya jaalatamuun. Ta akka waanin an waajiba isarratti godhe san dalagee gara kiyyatti dhiyaatu. Gabrichi kiyya dalagaa takkan dalagu ta gara kiyyatti isa dhiyeessitu, taniin an akkaan jaaladhu, ta gabricha kiyyallee gara kiyya jaalachiiftu dalagaan takkalleen hin jirtu, dalagaa akka waaniin an waajiba isarratti godhe hojjechuutti jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Idan sunnaan fajrii, raka'aan lamaan fajrii sun yoo duniyaa fi waan isii keessa jira hundarra caalte, famaa baalu salaati fariidati alfajr, gartee raka'aan fajrii, raka'aan lamaan salaanni fajrii waajibaa sawaabni isii hagam akka tahu asumaan achi tilmaamuu ni dandeenya jechuu, obboleeyyan kiyya islaamaa, sawaaba gurguddaa ka hagana hin ja'amne jechuu. Kanaaf raka'aa lamaan fajrii kana haa eeggannu, obboleeyyan kiyya islaamaa. Lubbuun teenya tun harka Rabbii jirti. Arra deemta, boru deemta, iftaan deemta, sa'aa tamit deemta hin beeytu. Kanaaf khayrii nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam khayrii taatee wanni isaaf nuu himanii ifa nuun galchin takkalleen hin jirtu. Sharrii taatee ta isaan irraa gartee nuun taxdiira yookaan akka irraa baqan, akka irraa fagaanu nuun godhin hin jirtu jecha. Kanaaf obboleeyya kiyya islaamaa kabajamoo fi qaqqaalii, khayrii tana waliin gaya. Baarakallahu fiikum. Share waliif godha, wal biraan gaya, irraa fayyadama. Raka'aa lamaan fajrii akkan daganne. Baarakallahu fiikum. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Du'aayii waliin wal haa yaadannu.